ilaalaa kaa mucaa kalee araba ajjeesiidhaan sa'a 24 osoo hin guutin qacam godhaniira riyaala 50 itti maddabanii nama isa arge jechuudha. Tarii arabuma qabee tarii hoogganama isa beekuu qabsiisee garuu qacam godhaniiran. Billaa alaykum hagamoo aartan hagamoo arabatti aartan walloltaan. Mucaan arabicha ajjeesee qabamees jira. Akkasuma immoo miidiyaan barreeffamaan dabarsanitti viidiyoodhaan hin dabarsine barreeffamaa fi suuraadhaan dabarsanii turanii ajjeefame kan jedhudha. Qabamee ajjeefamee jedhanii himanii jiranii adaraa keessan hangam tokkos yoo aarte hangam tokkos yoo si aarsan hangam tokkos yoo si dhaanan hangam tokkos yoo si tumani wanta arabaa wanta akka raawwatinaa ijoollee dhugaa rabbi jechuudha. Mucaan kun mucaa arabicha du'e irra namticha du'e irra isa jiru santu rarraafamee jira jechuudha. Rarraafamee jira dhugaa waaqas ni jira. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isin haa baay'atu. Akkam jirtu ana obboleettiin keessan immoo nagaa guutuun qabaa galata waaqayyoo isinillee baga nagaa taatanii baga naa jiraattan isin jecha. Egaa hordoftoota kiyyaa warroon immoo chaanaala kiyya faarawaa taatanii sabskraabii gochuudhaan maamila keenya ta'a wartaa irtees galatoomaa ulfaadhaa. Itti suudhaani akkuma viidiyoo jalqaba irratti agartanii mucaan kun qabameetis jira. Qabamee immoo ajjeefame jedhamee jira jechuudha. Ajjeefamee jira jedhanii gara tuktukiitii fi gara feesbuukiitiin dabarsanii jiran jechuudha. Ani wanna siniidhaamu obboleewwan ijoolleen keessattuu ijoollee shamarranii ta'es dhiiras ta'e dhiirota amma warri gara alaa jirtanii ala keessa jirtanii baadiyaa keessa hojjettanii akkasuma araboota warra dhiiratu walitti buutanii ijoollee dhiiratu waan ta'eef adaraa keessan shamarras ta'e dhiiras ta'e yeruma kamiyyuu yoo namni siin lole ta'e nama walitti bu'uun fiigina. Yoo lubbuu namaati irratti faradan akka lubbuuti irratti illee faradamu beeka. Biyya namaa keessatti yookiin Saudi Arabiyaa keessatti namni ajjeese namni nama ajjeese hin ajjeefama waan ta'eef kanaaf lubbuuti irratti faradina. Namni gaafa ofiisaatii nama tokko waa godhu gaddalu akka lubbuu isaa duutu beekuu qaba. Kanaaf kana beekuu qabdanii jechuudha. Kanaaf ofii keessanii dura qulqulluu ta'a. Ofii keessanii dura waan badaarraa fagaadhaa. Waan lubbuu namaa baasurraa fagaadhaa. Sijammar jechuudha namni lubbuu namaa baasee jannata wayituu hin galu. Siinee galee jannata hin galu. Ittuu azaaba gala malee jannata hin galu jechuudha. Kanaafuu osoo beektanuu osuma waa hunduma isaa osoo beektanuu maaliif ijoolleen keenya waan hin taanetti deemtan. Lubbuu tana kan nu uume waaqayyo kan nu baasus illee waaqayyo. Aangoo isatu qaba isatu nu uume isatu nu baasa. Garuu yeroo kanatti ilmi namaa lubbuu namaa waaqayyo uume kana baasuudhaaf halkaniif guyyaa tattaafata. Kanarraa fagaadha. Adaraa isin jedha obboleewwan koo keessaa biyya ormaa jirtan biyya ormaa keessa teechanii waan hamaa waan badaa waan lubbuu namaa irratti faradina. Biyya namaa tumamanii gajjedhanii mataa qaqqabatanii keessa darban hanga barri namaa dabartutti. Garuu isinii har'a shuma jettanii oluma jettanii nama tumuu nama ajjeesuu akka barbaadanitti biyya ormaa keessatti ruuzii fi maalii kan ofitti hartanii dhibbarra singalee akka barbaadan jaratti ta'udha jechuudha. Maaliif biyya ormaa keessa jirtan? Biyya keenya keessattuu mataa qaqqabatanii bulan biyya ormaa dhiisati. Kanaaf biyya keessan keessatti mataa qaqqabadhaa bulaa. Nama tokko waa sirratti raawwate atirratti raawwachuuf hin deemin. Isaanuu namarratti raawwatan yoo si tuman yoo waa si godhan malee warri dhiiraa kun lubbuu namaa baasuu akkasitti hin fiigan jechuudha. Ani arabni nama keenya ajjeeste nageenya yoo shamarra dubartoota yookiin madaamota nagee malee warra dhiiraa nageenya jechuudha nagaama. Warra dhiiraa akkasitti hin tuqan hin iyyuu malee hin waan tokko jedhu malee hin beeku waan ta'eef seerri asiitis badaadha waan ta'eef hin beeku sirriitti. Kanaaf waan tokko sirriitti beekuun qabdan isa kanaadha. Gaafa lubbuu namaa irratti faradan lubbuu keessa irratti akka faradanitti beekuu qabdan sirriitti bareessanii. Kanaaf ijoolleen immoo akkasuma ijoolleen amma horfa keessa dalaganillee sirriitti of eeggannoo godhadha. Qabaan jabaatee jira. Qabaa sirriitti jabaatee jira. Sababa kanaaf Itoophiyaa hunda guura jiru keessaa tamasgeen haa guuranii nu galchaniif quufa keenya kun hunduyyuu jechuudha. Quufanii waan quufan wallaalanii biyya namaa keessatti lubbuun ilma namaa balleessu. Ofii isaaniitii akka barbaadan wal godhanii ka'anii mucaa tokko asitti hin ajjeefne mucuma Oromoo ijoollumti Oromoo keenyaa jechuudha. Ajaa'iba bar gandaaf amantaaf kutaa wal qooddanii. Kanaaf ammallee immoo jechuudha
usonan jara kana ta'e hunduma shi warra waraqaa qabnu kanallee odoo guuranii nu galchani har'a tana tikkeetti nu warani bakka ofirraa hin danda'an sirriidhaan matu quufe biyya namaa keessatti waan ta'eef kanaaf of eeggannoo godhaa isin jechuu barbaada keessattuu ijoolleen horoofa jaladanii sirriitti jabaadha ijoollee baay'eetu dalagaarraa illee ari'amee isin nama ajjeeftu jedhanii ari'aa jiran irraa yoo barbaada sagalee isaanii isiniif fida jechuudha yookiin maaliif soba jechuudha ijoollee baay'eedha kun dalagaarraa ba'anii jira ijoollee dalagaarraa ari'aa jiranii ijoollee qabaa jiranii qabanii mana hidhaatti guuraa jiranii ingattee ijoolleen gara tokkii kanaan sagalee hedduu qabanii turan jechuudha hedduu qabanii turan viidiyoo hojjetanii turan adaraa keessan bakka jirtanitti of eeggadhaa jedhanii jiran kanaaf of eeggadhaa waraqaa qabaachuus baattee of eeggannoo isin barbaachisa biyya namaa keessa immoo mataa qabadhaa ol jettanii akka biyya keenyatti labalabamna namaan maalii qabna mirga qabna jettanii gadi qabatanii bulan hojii sitti baazawus gajjadhi hojjedhi hojii dhabbaate aramni si loltus taqabbali hojjedhi mirga qabu birri isaaniitti lolu si lolaa jira gisee isaaniitti birrii keetti si lolaa jechuudha birrii si kaffala isaanii lolu waan ta'eef tola isin hojjettuuf qarshii si kaffalameeti kanaaf obsaatii dalagaa akkasuma ijoolleen hurfa keessartan of eeggadhaa waaqayyo isinaa eeguu baay'ee nama yaaddachaa hedduu takka nama yaaddachaa jira hedduu takka ijoolleen dhiphachaa jiru baay'inaan sirriitti ijoollee sirriitti dhiphachaa jiru bakka kanatti ijoollee keenya sirriitti guuraa jiru waan ta'eef of eeggadhaa waaqayyo isinaa eeguu keessattuu ijoolleen ala hojjettan ijoolleen dhiiraa kan kaayyoodhaaf baatan adaraa of eeggadhaa akkasuma ijoolleen damoosa fillee bu'aa jirtan ijoolleen dhiirallee shamarranillee damoosa keenya nu kennu jedhanii ji'a 2 ji'a 3 ji'a 4 teessisne warri kee badaa taanan obboleessa koo obboleetti koo warri kee badaa taanan ji'a takkaa irraan teessisin ji'a takkaa bakka jiin 30 geenya hin hojjedhu ji'iitii eega damoosa keessi haa kennan jarri birrii jaalata waan ta'eef kanaaf daftanii waa keessan fudhachuun dirqama keessan dafqa keessa waan ta'eef maaliif namni tokko namaa kennuu dhabuu danda'an beektanii akkuma mucaata kaleessa viidiyoo irratti hojjedhee mucaan baatii 3 na dhoogatanii barricha 3 na dhoogatee maalan godhaan man bu'aa dadhabee du'aa inaa godhaa jedhe yeroo mucaan jechuudha hedduu barhaa dafqa kana keessatti barhaa gubaa kana keessatti hojjetanii ani beeku dhugaa rabbi nama maal akka namuma akkamii akka uumallee beeku namni isaan warra akkasii dhoogatu nama akkas garaa jabaatu jara kana malee nagar dhugaa Itoophiyaan keenya bigaraas yaa'u bakkuma ajjechaa kanatti garaa jabaatti malee waan akkanaa hati garaan jabaattu ana akkasii isiniin jedha of eeggadhaa qarshii keessanis gaafa ji'a ga'e ji'umaaf fudhadhaa shamarran illee ji'umaaf fudhadhaa maaliif manni badaa fi gaariitu jira ijoollee dhugaa dubbachuu jechuudha mana tokko akka barbaadde waggaa lamallee iddootti irra teechistee agarsiisu hundaamati sii kennu jechuudha manni gaarii ta'e fakkeenyaaf akka faamilee kiyyaatittu wasinitti ani hagam barbaade irras teechisee jira argees jira naa kennamee jira hagam barbaade irratti illee dhiisee galee jira birriis naa kennamee illee jira garuu akka kanatti malee amanuun gaarii miti dhugaa rabbi jechuudha garuu namallee nan amanaa maaliif akka ta'e hin beeku ijoollee baay'ee nama amanuu jaaladhalleedha waa'ee kanaa meegzeebisaa isin hima nama amanuun baay'ee ulfaata namallee amannaa kanaaf araboota bira ji'a takka hin teechisnaa birri teechin ji'a 2 ji'a 3 hin teechisnaa ji'a fudhadhaa damoosa keessan hin jaalata waan ta'eef na akkasii isin jedha hordoftoota kiyya akkasuma warroonni chaanaal kiyya faaraa taatanii sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'aa wartaa jirtas galatuuma ulfaadhaa akkasumas immoo yaadaa fi qeeqoo qabaattan koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha waan beennu waan agarre waan walirraa beennu walitti himnaa jechuudha ijoolleen gaafii na gaafattanii isinii deebisuu dadhabeellee dhiifama isiniin jechuu barbaada isinii hin deebisaa koomentii keessan argeetan jira garuu dirqama waan sirriitti irratti hojjechuu qaba jedhee tananii na of galchaayii isiniin jedha baay'ee isiniin jaaladha.